Saayikooloojii ja'a. Saayikooloojii baradhu ja'a. Yookaan namoota baratanitti dhiyaadhu siin ja'a uummanni qaroome. Akka malee isaan hordofii dhaggeeffadhu siin ja'a. Namoonni saayikooloojii hin beekne bishaan gabatee irraati. Dhugaan isaaniif soba, sobni isaaniif dhugaadha. Irraa fagaadhu siin ja'a. Gufuu milkaa'ina keetiiti. Namoota cinqaman irraa fagaadhu siin ja'a. Namoota waan dabre haasa'an irraas fagaadhu siin ja'a. Kun saayikooloojiidha. Maaliif kana siin ja'a? Fayyaa sammuu teetiiti jecha kana siin ja'a. This is psychiatrist books. Kitaaba guddaa addunyaati. Afaan Oromootiin sii tafsiira. Osoon ani miidiyaa kana gubbaa jechoota hedduu saayikooloojii fayyadamee sammuu teessan isin bohaarsuu baadhee yeroo takka takkaas barumsa keessa darbadheetiin yeroo takka takkaas gootummaa keessachi darbadhee adeemsa haasawa kiyyaa san yoo ilaalte waa hedduutu irraa sii gala. Haasawa akka namaa kanaan adda namni hubachuun isa rakkisa. An nama kamuu haasawa kiyyaniin barsiise Oromoo kamuutu na beekan. Haasawa kiyyaan hangaan hin barsiisinitti wajji taa'een haasa'u harkaa isan fuudhuan. Nama kan fedhe fedhu tujjaara ta'e, fedhu hiyyeessa ta'e, fedhu mootii ta'e, fedhu hiyyeessa ta'e dura haasawa kiyyaan isa barsiisa. Yoo ta'uufii baate adeemu. You understand me? Dhaggeeffadhu. Osoon kana godhuu baadhee mataan kun isin garagaleeti miidiyaa kana gubbaa dhumtanii jechuun akka wallaaltonni isin godhun ficaa isin godha sammuu tana. Wallaaltonni kun hamma sammuu teessanii kennanii fi sammuu keessanirraa qaban hin beekan. Saayikooloojii waan hin baratiniif. Asumatti du'a qananii si himee mataa gara si galchaa jechuudha. Osoo isin du'a qananiitiin mataan gara isin galee jiruuti du'a warra kubbaa miilaa gubbaan sitti fida. Ati sammuun tee waamee qabaaddatti mee ilaali. Kanaafis onnuma teetiin rifata. Saniifis onnee teetiin rifachiisa. Osoo kana jettuuti dirree lawaadhaa nama jaha qalanii siin ja'a. Laal. Osoo takananii jirtu gubbaan sitti fidaa bar. Obboleeyyan kiyya Oromoo. Tanaan taa'ee waan haasawamuu fi kaan hunda haasawaa beekaa sammuu teessan jijjiiraa. Obboleeyyan shuuf warra baratee ilaal saayikooloojii akkatti saba oofan, akkatti saba fi barsiisan, akkatti saba fi qaran laal, warra hojjetu laali akka waan isin himu kanarraa tilmaami. Leencawwan Oromoo laali. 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 Leencawwan Oromoo waa'ee biligaa dubartii, waa'ee dubartii yaadan, waa'ee saba bal'aa yaadan. Dhimmi isaanii leenjifamoodha qabsaa'ota. Kan uummanni bal'aan beeku bar. Kan ati kana kuffisuu hin dandeenye, kan akkanatti kuffisuu hin dandeenye, kan seenaan dhaabbatanidha. Hayya. Kan kaayyoof dhaabbatee Oromoon kaa'ee bar. Jajjaboodha bar. Laal. Osoo kanaan deebisuu baanne sammuu xashisin godhanii jechuu. Baandistoonni kun sammuu teessan maraachanii siyaasatti isin galchuuf wanni isaan kana hojjetaniif. Somaalee fi uummata Somaalee kabajamaa fi Oromoo Harargee kabajamaa walitti naquudhaaf baandichi tiitichoon kun tiitichi faannoon qindeesse kun Tiitichi addunyaan jibbee kun namoota bitee Dirree Dhawaa keessatti qindeessee Somaalee fi Oromootu walitti seene jechuudhaan proogiraama inni qopheessetu Dirree Dhawaa keessatti namoota qaqqalee hojii isaati kun hoggaa siyaasaan irraa achi deemuu diddee bifa kanaan dhufa. Hojii isaan hangaafattu. Hojii isaatii bar. Asiin immoo ajandaa kananii kaasa beekaa. Isaa bar. Jalattiin beekaa bar raacha kana. Raacha kana. Harkattiin dhawa. Hoggaan harkatti dha'e. Tiitichi hoggaa udaan isaanii harka dhooyite. Woo jaami tiitichi isaa yeroo sani hoggaan udaan isaanii duraa dha'e. Woo jaanii lafaa kaa'anii jechuu. Shim godheetiin biraa deema tiiticha isaa. Akka kubbattiin si taphadhaa mi'aan dabballeen Oromoo. Cuucee. Raacha kuduraa. Oromoon ol si qaqqabnaan dhugaa si fakkaate gaafa duraa san. እንደ ኳስ ነው የማጫውትህ። ሲሌ ፋኖ ከየትሌ እንደ ኳስ አሁንም እያጫወትኩ ነው። አስጨርሰሃለሁ ደግሞ እኔ ኮፓትየቲ ሲ ወሊገላ ሲፊ ፋኖ ፊ ቲፒኤልኤፍ ሰን ኢስኒም ፊጭሲሳን ኮፓትየቲ ደበሉ ማዳን አንተም ሰርተም ማታውቀውን አለማትን ነው ማሳየ። አሁንም እያሳየሁ አንተም የምጠመጥመውን ከስር እየፈታሁት ነው። ይሩማ ደፋካ አልነግርህም እንዴ እኔ? አንድ ጊዜ ኦሮሞና ትግሬን ታፋጃለህ። አንድ ጊዜ ትግሬና ኦሮሞን ታፋጃለህ። አንድ ጊዜ ከሶማሌ ጋር ታፋጃለህ። አንተ ሮባ እንጅሬቲ ሰው በላ። በአእምሮ መሄድ በአእምሮ ማሸነፍ የማችል ደደብ አፈኛ። Gartee? Amaluma isaati. Amalatti amalli tiitichaa udaan isaa waggaa duraa ta'e. Woo mawjaa. Udaan udaan ta'uu isaan beeku akka waan daraaraa irraa utaalee. Nuti kanniisni bakara waaree kun kayaayaa liisiree kun tiiticha tuttuquun dhiifnu. Nu beeka. Iniif qabu yookaan maatii miciyyootiif qabu yookaan abukaatoo mirgummaatiif sibiilli namni tottolche kana waardiyyeessitti kennu sibiilaa barboo almuneemaa bar. Kun irraa fuudhamee irraa fuudhamuu baate hiikni isaa maali? Kun hiika qabaachuu hin danda'u. Yoo sibiilli sun suuraa Hacaaluu qabanaan jette Hacaaluun foonii fi hafuura malee sibiila sanii miti yookaan Hacaaluun dhagaadha miti. Mees hin deeggaru. Annama Hacaaluudhaan dhagaadha jiru waliif hin galu. Siyaasa keetis hin deeggaru. Yaa faanichana. Foonii fi hafuura ittiin beeka ka dubbatu. Mee kottuuti ka dhugu. Ati Oromummaa fi beekamtii xiyyeessan mulqi mee. Ka wallisu ittiin beeka Hacaaluudhaan. Hacaaluu dhagaatti hin beeku. Dhagaan dubbannetti hin beeku. Sibiila hin dubbanne. Mee isinis tiiticha keessa hin deeggaru. Kottaa mulqaa. Soba akkanaan fedhu. Jiraate Hacaaluun jiraachuu baate Hacaaluun Hacaaluu sana. Dhagaa kanaa miti. Miilli mataa ta'e hin beeku. Dubbii gabaabaa. Dhagaadhaan Hacaaluun hin jiin sibiilaan Hacaaluun hin jiin ana. Kanaaf sibiilli awwaardii kan deddeemtuun irraa fuudhamee irraa fuudhamuu baate kanaa miti. Manguddummaadhaan dhumuudha qabaa manguddummaadhaan dhumuudha qabaadha. Akka aadaatti maatiin lamaa waliin dhufanii. An takkaa gaabbee hin beeku. Hin gaabbu. Sirriitti siif hima. Akkana. Kanaaf Bakka kuftee jirta. Warqaal. Waa tokko hin qabu. Waa tokko hin qabu. Waa tokko hin qabu. Akkanuma kiingii jetta malee kiingii biyya tamiiti yoon siin jee. Mee kiingii biyya tamiiti. Mee kiingii biyya tamiiti akkanumatti. Sii galeemi. خلاص خلاص yaa fayyaa kutee jira kiyyaan hin jirtanii siin jee bartiiticha barri baratiitichaatiin bara kanniisaati. Baakteeriyaa garuu abbalaashaachuut siin jaa bar. Barri baratiitichaatii miti bara kanniisaati. Gadaa kee beeke kaatiiticha wayi. خلاص خنمار خلاص oromiyaa oromiyaan jin oromiyaa tan beekame oromiyaan ta darbitee biraa baate nurraa hoseeti nurraa hos asuma dhumneette asuma dhumneette ana asuma taa'eetit silaalaar asuma dhumna lafuma teenya asii baay'atte akkaan dubu barbaaddanii ammaas achii fiigdee dhufte. Ifumaaf jecha dhibba meeqa dubbattee Oromoon lafaa sitti kaate. Oromummaan lafaa si dha'e bar. Oromummaan si kaasee Oromoon lafaan si dha'e. Keessattuu Harargeen lafaa sitti hin ka'in. Harargeen gaafa lafaa ol si kaafte. Samii si keessa gaafa lafa si buufte allayya si neeti. Gaa'ifumaaf kakattanii abiyyi dura teessaniiti. Abiyyiif kaangoo kanne isin abbichullee kabaaseef isin. Bara sanitti Oromoo guutuu isin beeka. Higa. Abbichuu keenya kajee isin. Nama biraatiin. Kachi as garagalee waan biraa haasa'us isin. Eenyu isin dhagaya? Maal haasawaitaa?